walloon Amaaraadhaa waan jiru falmii kaasanii kanaafuu karaa Amaaraa deebi'uu qabdii jedhanii falmaa jiranii am walloon Amaaraa moo Tigree Amaaraa moo Tigree Amaaraa moo Tigree wal dhabbii jedhamu kan dubbii jedhu kan yookaan Ameerikaan keessatti wal dhabbiin dhufaa jirti jechuudha. Raayyaan uummatni raayyaa Amaaraa moo Tigree eessatti daangeffamuu qaba. Bulchiinsi kam jalatti buluu qabaa waan jedhamudha. Raayyaa irra wal dhabaa jiran. Garuu warri kun lamaanuu tokkoyyuu raayyaan uummanni raayyaa eenyu yookaan uummati raayyaa kun uummata eessaa dhufe? Maddii dhaloota uummata raayyaa kun maali? Gosti raayyaa kun dhugumaanuu Amaaraa. Gosti raayyaa kun dhugumaanuu Tigree jedhee namni gaafatin jiru. Tigreen lafa babal'ifachuu feeti, Amaaraan lafa babal'ifachuu fedha. Aktivistoonni Amaaraa waggaa 27 kan Tigreen olaantummaa siyaasaa waan qabduu fi daangaa Amaaraa yookaan lafa Amaaraa ka Walloo turte nurraa fudhatanii nu deebisa jedhanii falmatanii lakki durumaayyuu irra kaatee naannoo Tigree waliidhaan hariiroo naannoo qabdu kanaafuu Tigreen Tigraayidhaa siin jette si falmiti. Falman. Namni tokkollee namoo waan Oromoo kaasaa hin jiru. Namni kaasaa hin jiru. Uummati raayyaa uummata Oromooti. Uummati raayyaa uummata bareentumaati Oromoo keessaa warra Walloo waliin uummata akka uummata gootummaa isaatiin jechuun dur beekam kan yeroo maqaan Oromoo dhahamirraa kaa'ee maqaan isaanii durii barreeffame yeroo jaarraa 16ffaa qeesiin seenaa Itoophiyaa barreessa Abbaa Baahiree barreesse uummata Walloo kan inni maqaa rukute keessa warra ilmaan Karrayyuu jedhe ilmaanii Karrayyuu kan yeroo jalqaba Walloon Oromoon babal'achuu jalqaba akka inni haasa'utti uummata gootummaadhaan akka malee hamaa inni akka haasa'utti uummatii jechuun Walloo kun hundinuyyuu uummatii bareentumaa kun ilmaan Karrayyuu jedhe laaf kaa'e Abbaa Baahireen addaan hin baasu. Yeroo saniyyuu irraa kaasee uummata jechuun front line state jechuudha. Uummata jechuun front line uummata daangaa uummata lolaa uummata akka malee jabaa uummata gootaa uummata akkasiiti jedhee uummatni yeroo saniyyuu barreessaa ture uummata gosuuniti yeroo saniyyuu irraa kaasee uummata akka malee guddaa uummata maqaa warraa beekamu uummata Oromootidha. Walloon walumaa galattu uummata Oromooti shakkii waan tokko hin jiru. Oromummaa Walloo gubbaatti literature barreeffama haa taatu afaan sata seenaa uummatii afaanin himatu afoola shakkii waan tokko hin jiru. Yoo Walloon Oromoo tahee raayyaan qaama Wallooti. Raayyaalleen Oromoodha. Abbaa Baahiree jechuun jaarraa 16ffaa dhumirrattuu kaasee waan uummata kanaa maqaa dhahee dubbata uummata Walloo kanaa uummata Karrayyuu jedhee ijoollee Walloo addaan baasee saba isaanii hunda tokko tokkodhaan sanyii isaanii yaama. Sun qofa miti jaarruma 16ffaa fi 17ffaa gubbaa yeroo Poorchugaalonni gara Itoophiyaa mootummaa Itoophiyaa gargaaru dhufan yeroo Islaamaa fi warri bulchitoonni Islaamaatii fi bulchitoonni Kiristaan Itoophiyaa wal lolaa turanii bara waraan jechuun Imaam Ibrahim Aligaz yookaan amma maqaan hedduun ittiin beekamu Ahmed Giraany Itoophiyaan kan ittiin beeku yookaan warri Soomaaliyaa immoo Ahmed Gurey namni jedhamu yeroo lolan sun warri Poorchugaalii Itoophiyaa gargaaru dhufan. Yeroo isaan Itoophiyaa gargaaru dhufan kanatti uummatattu daangaa galaan diimaa gubbaa qubata. Naannoo Asabii kana naannoo Olii kana uummatni qubatu kun jechuun bulchaa warraa akka ture nama Oromoo tokko. Yeroo saniyyuu Oromoon hin jirti. Hagas cufaayyuu dhiibbaan yookaan ammoo humni yookaan influensiin uummata raayyaa kun ol babal'ate. Uummati raayyaa kun uummata obboleessi bira qaba. Yeroo ammaa kana hundinuu raayyaa jenna malee uummata Aseeboo kan jedhamutu jira. Yookaan ammoo maqaa warraa kan naannoo Amaaraatiin beekamu Azaboo jedhama. Uummati kun hagi galaan diimaa deemee qubate maqaan lafa ammaa kana galaana diimaa gubbaa jirtu magaalaa Eertiraa magaalaa Asabii maqaa uummata kanarraa dhufee jedhamee yaadama. Poorchugaalonni yeroo sun achitti arganii naannoo sun uummati qubatu uummata Aseeboo turanii Aseeboo raayyaa Aseeboo Azab jechuun Azeboo kan jedhaman kan yookaan raayyaa Aseeboo kanarraa magaalii Asab maqaan moggaa suni achirra dhuftee jedhamee warra dubbattu jira.
lakki warri garii nammoo ummata kanatti achi dhufee qubatee jennaani maqaa lafa baafatanii Oromoon bakki deemtutti arbi lafa ol fakkaataa jedhame maqaa fudhatanii waan jedhu falmii suleen hin jirti. Akka cufaafu uummanni kun agachi cufaayyuu uummata achi bahee naannoo laga haroo Ashangee ka Tigraay kibbaati aga galaan diimaa warra deemee bulchuu danda'e jechuudha. Uummati kun uummata Oromooti. Oromummaa warra shakkiin hin jirtu. Yeroo waraana addunyaa lammaffaa wanni xaaliyaanotii barreessitu hedduutu jira. Maal jennaan uummati Aseeboo yookaan uummati Raayyaa yookaan ammoo uummati birallee jira uummati Doobbaa yookaan ammoo Doobaa akka jedhamutu jira. Uummati kunneen uummata sadaffaa isaan loon Oromoodha. Uummanni kunneen warra akka malee xaaliyaanii waliin yeroo sun dhaabbatanii maal jennaan xaaliyaan bulchiinsi nafxanyaa bulchiinsi habashoota jala warra bilis baaste yeroo sunitti akka malee xaaliyaan wajjin hojjetamanii warri habashaa sun gaaf gaddeebanii Haile Sillaaseen aangoo qabatamu uummata kana baandaa hamaattu ilaale baandaa hamaa uummata baandaa jedhamanii akka mana dabbeera fudhatan. Seenaan jechuun xaaliyaan barreessa hedduutu jira. Warri xaaliyaan kan ta'in iyyuu jechuun faranjoonni Itoophiyaa gargaaruu dhufanii ka biyyi biraarra dhufan namichi tokko hin jira ka qayyam beessa kitaaba tokko barreesse jechuun inni fakkeenyaaf Kiubaarra dhufee Haile Sillaasee gargaaru maquma Itoophiyaa kiristaanummaa kanaan waan uummata raayyaa guddoo barreesse afaan Oromoo dubbatanii gargaartonni isa cuftinu ammum kanallee sirba jalqaba irratti san dhageessis keessatti raayyaan akka Oromoo ta'ee sangaawwe sirbi jedhu Kasaaliyaa Saamii keessatti sirba afaan Oromoo kan ishiin achi deemtee hojjattee fi akkasumas muuvii yookaan ammoo fiilmii ishiin achirratti hojjette namni hedduun argaa jira. Hagarraa afaan Oromoo namni dubbatin jiru magaalaa Zoobil fa'aa fudhattee magaalaa Maahoonii fa'aa keessatti baadiyyaa yookaan ammoo naannoo Lumuugaa yookaan Xumuugaa jedhamni warri yookaan ammoo Waajaa akkana baadiyyaa keessa deemtu uummatni afaan Oromoo dubbata agarrallee hin jira. Ijoolleen hin dubbattu. Gabaabsa jechuun amma waan eenyummaa raayyaa kana sanyii dhaloota isaanii isinii dhiyeessuuf illee miti. Tokkum tokko waan gari jajjachuu barbaadu malee kallattii waan gari laaf kaa'uuf barbaada. Walumaa galatti sun qofa miti raayyaa qofa don taane walloonuu uummata Oromooti yeroo ammaa kana Oromoon Oromoo biraas dubbachaa hin jirru walloolleen Oromoo jedhee warri Oromoo kan mootummaa dubbachuulleen sodaata. Raayyaalleen Oromoo jedhee dubbachuun sodaata. Yoo warri mootummaa sodaatu ayyee warri mootummaa waan sodaatuuf qaba. Warri waliin bulchaa turaniitu jira garee isaa waliin bulchaa warra Amaaraattu jira warra sodaachuun ni ta'a. Hayyooti Oromoo maaliif gabbaan hin dubbanne maseenaa Oromoo hin barsiifne. Maaliif gabbahanii jechuun seenaa Oromoo walloo Oromoo bira waliin qabdu Oromoo walloo dhugaanu afaan Oromoo kan dubban hedduutu jira. Ammoo hafteen afaan Oromoo dubbate hedduutu jira. Yoo magaalaa Baatii deemtanii magaalaa Kamisee naannoo Oromiyaa Arawwaa Caffaa Oromummaa warra hin badin Oromoo hagarraa afaan Oromoo dubbattu jira jechuun walloo keessa zoonii tokko. Zoonii Amaaraa keessa naannoo Amaaraa keessatti Oromiyaa zoonii kan jedhamu hagarraa afaan Oromoo dubbatan. Walloon biralleen afaan Oromootu irraa badee malee Oromoodha. Oromummaa walloo kitaabii addunyaa kanaa hundinuu ni barreessa ni dubbata. Mallasaalleen bulchaan Itoophiyaa ka ture gaafa Profeesar Masfii Waldemaariyaam wajjin wal falmanii waan eenyummaa uummataa irratti uummatii walloo nu Islaamuuf hin jedha malee Amaaraa ofiin hin jedhu jedhee Profeesar Masfiin kanaafuu eenyummaan Amaaraa hin beekamu jennaan walloon uummatii Islaamuuf hin jedhu kun waan durii Oromoo ta'ee fi eenyummaa Oromoo wallaalee fi Amaarummaa hin fudhannee kanaaf Islaamuuf hin jedha jedha. Haga hundattuu beekan. Mallasaan faalleen walloon Oromoo ta'uu hin beekan. Raayyaan Oromoo ta'uu hin beekan. Siyaasaaf jedhanii hin jedhan afaan ofiin babal'ifachuu fedhan malee. Walloon Oromoo ta'uu namni wallaal hin jiru. Nu maaliif dubbachuu dadhabnaa? Maaliif mirga Oromoo wallootiif hin qabsoofne? Ma hin dubbanneefi? Ma seenaa isaanii hin barsiisne? Maaliif ijoolleen warra kun afaan Oromoo akka baratan hin goone? Maaliif eenyummaa walloo akka hin banne maaliif hin goone? Waan akkasii kan gubbaatti mootummaan haa sodaatu hayyee garuu aktivistoonni Oromoo, beektonni Oromoo, hayyoonni Oromoo, miidiyaan Oromoo waan kana akka malee hojjechuu danda'u qaba. Miidiyaan Oromoo gabbahee hojjechuun akka malee dirqamta. Oromummaan uummata walloo
oromummaan ummata raayyaa oromummaan ummata kana akki gaarii jal sararame dubbatamuu qaba. Naannoon Amaaraa paartiin biyya bulchu kan maqaan isaa amma kana Amaaraa Democratic Party jedhamu ADP yookaan ammoo sun duratti BADN Amaaraa Itoophiyaa keessa jirtu hundaafiyyuu bakki bu'ummaa fudhadhee dubbadhaa jedhe. Amaaraa Itoophiyaa keessa jirtu. Amaarota magaalaa Oromiyaa qubatan hundaayyuu kan naannoo Benishaangul jiran Amaaraa sanyii jedhamee himatan kan naannoo Tigraay keessa jiru kan Walqaayitii, Xegadee, Karaayyaa hundaafiyyuu bakki bu'aa taane yookaan ammoo hundaafiyyuu mirgi isaaniitiif ni falmaa jedhe dubbate. Maaliif paartiin Oromiyaa yookaan Oromoo bulchuu Oromoo bakki Itoophiyaa keessa jirtu hundaafiyyuu afaan taanee dubbannaa mirgi isaaniif ni falmannaa jechuu dadhaban. Mootummaa qofa paartii amma Oromiyaa bulchuu jechuun ODP qofa osoo hin taane paartiin biraa hool falmitoonni biraa man dubban. Maaliif waan kan gubbaatti falmitoonni Oromoo biraa ejjennoo qabachuu dadhaban. Ummati kun jechuun ummata Oromoo la jechuun leegii baatan. Gaafii warra ka'eenyummaa ma deebii argattu jedhanii maaliif hin dubbanneef? Yookaan bulchiinsi gaariin haa dhufu jedhanii maaliif hin dubbanne? Mootummaa dhiibbaa hin goone akka jechuun mootummaa waan kan karaa nagayaatiin furu yookaan ijjeecha akka inni dhaabu, hidha akka inni dhaabu maaliif hin dubbanne? Kan irratti akka malee hanqinni guddaan jira. Yeroo amma kana hayyoonni Amaaraa naannoo Amaaraa hayyoonni naannoo Tigraay seenaa hin jirre seenaa hin qabne uumanii ummanni kun takkaayyuu Tigraay ta'uu fi warri Tigraay falmachaa jiranii warri biraa immoo jechuun Amaaraa ta'uu isaanii mirkaneessuu fi seenaa hin taane kalaqanii falmaa jiran. Ummanni raayyaa falmii kan dhagayaa jira. Nu Oromoon gabbaanee garuu raayyaan Oromoo jechuu dadhabnaa? Maal nuun jedhan? Wanni isaan dhagaa jiran waan Amaarii haasa'u yookaan ammoo waan Tigreen haasoftu. Wanni namni isaanii dhagaa jiru argaa jiran Oromoo warra falmaa hin jiru Oromoo warra dubbachaa hin jiru. Gaaf rakkoo eegat hin dhaqqabiniif ummanni kun bara maaliin si himata? Seenaan yookaan ammoo jechuun eenyummaan durii ta'ee jira. Amma afaan isaanii irra badee jira, eenyummaan isaanii irra badee jira, amantiin isaanii irra badee jira. Kanaafuu gaaf rakkoo warra nulleen dhaabannee miidiyaa gubbaatti warri seenaa beekan warra qubsum ummata beekan warra afoola ummata beekan fidanii dubbisuu danda'u qaban. Waa seenaa hedduutu himamaa jira. Naannoo Tigraay keessatti lafumaa fedhanii malee ummati raayyaa gariin raayyaa jechuun waraana Ahmed Giraanyii waraana gadaa ka Oromoo achi dhufee achumaan qubata Tigree ta'eefa jedhanii ummata kan akka gartee Oromoo wararaa kadhanii duri barsan kan yookaan akka Oromoon ummata weerarnaa achi dhufe tokko fakkeessanii haasawaa jiran. Raayyaa durii dhufarmu qubate raayyaa jechuun waraana afaan Oromootiin hiikanii kanaafuu waraan bar durii dhufe Tigraay lolu dhufe nu keessatti hafee qubate adeemsan Tigree tahee yoo dhufanillee biyyiti kun ka warraati miti weeraraan dhufe waan jedhu seenaa gosuun barsiisaa jiran. Namni hedduun seenaa Itoophiyaa qara'ee yookaan seenaa Itoophiyaa barate seenaan Oromoo jechuun Itoophiyaa keessa jaarraa 16ffaa irraa jalqabaa jedhamee yaadama. Seenaa Baahireen barreessan. Baahireen barreessa. Wanni sun kijiba. Ummati raayyaa jechuun afoola isaanii afaaniin dhahate bulchitoota isaa haasawee waggaa 1200 oli naannoo haroo Ashangee majiraachaa ture afoola isaatiin. Kasun caalsee namuu danda'aman guddoo warraan jirti. Ammoo wanni nama gaddisiisaa seenaa Itoophiyaa keessatti odoo ummati tokkin seenaa ofii dhaatee abaluu bulchee abaluun gadaa akkasiitii gadaan akkasii gadaa kanaa kennee gadaan kun akkas dhufee bari kun akkan asitti qubatee jedhee seenaa ofii gannu kuma akkas haasa'u waan abbaan seenaa ofii haasawatti dhiisanii durii qeessonni bataskaan keessa barreesse fuudhanii seenaa jedhanii sitti himan. Sheekkoon barreessan san karagaa waan tokko hin qabne kan namni tokko uummata sun argeeyyuu jiraatee hin beekne ka afaan isaa hin dhagenne eenyummaa isaa hin beekne duriin sun yookaan ammoo sheekkoon inni kalaqsuun seenaa taate maqaballeessa arrabsoon yookaan ammoo jibbiinsi arrabni tuffiin inni uummata amantii biraatiif qabu aadaa biraatiif qabu sun hunduu seenaa taate barsiifamaa jechuudha.
kan hundayyuu Oromoon falmachuu danda'uu qaba. Yoo dhugaa barbaadan. Seenaan barsiifamuu qaba. Nu akkas jechuun kennan raayyaan Oromoo haa ta'u jechuun raayyaan Oromiyaa jala dhufee Oromiyaa jalatti haa bulu jechuun miti. Yookaan ammoo uummatni Walloo Oromoo ta'ee Oromoo jala buluu qaba yookaan Oromiyaatti bulchaa miti. Naannoleen bulchiinsaa fi Amaaraallee keessatti buluu danda'an Tigraayii jala buluu danda'an garuu eenyummaan isaanii kabajamuu danda'uun afaanii isaanii kabajamuu danda'uun mirgi namooma isaanii kabajamuu danda'uun seenaan isaanii beekamuun yeroo ammaa kanatti yeroo sabaa fi sablammoonni Itoophiyaa mirga ofii hiree ofii ofiin bulfachuu goonfatan jedhe seenan yookaan heerii biyya laf kaa'u uummanni raayyaa har'allee Oromummaa warra dagatamee akka isaan humnaan Tigree ta'an yookaan akka isaan humnaan Amaaraa ta'an karaa hundaan duulirra banamaa jira. Har'aan tan eegnu dubbannullee. Dhiironni nutti bilbilina warri bilbiltan isa. Yeroo ammaan kanallee eenyummaan uummata kana dhokachaa jira. Kanaaf ummati kun mirgi isaa kabajamuufi qaba. Eenyummaan isaa beekamuu danda'uu qaba. Wanni kun waan akka malee guddaati. Mootummaan Oromoo seriously irra yaaduu danda'uu qaba. Very seriously. Akka malee mootummaan Oromoo, hayyoonni Oromoo, aktivistoonni Oromoo, Oromiyaa keessa jiraatu qofa miti. Oromoo Keeniyaa keessa jiraatu irratti hojjechuu danda'uu qaba. Oromoo Soomaaliyaa keessa jiraatu Oromoo guddoodhaan wal barsiisuu danda'uu qabna. Warra wal barsiisuu danda'uu qabna. Namatti na bilbilaa jeeqaa jira. Nama kana bilaa godhuu qaba. Yookaan maal godhuu qaba. Mana bilbilachuun nama beekullee miti. Rakkoo waan kana namni callisee dhibbi tokko namatti hin beeknetu bilbila. Yeroo garii si jeeqan jechuun. Yeroo garii akkas nam jeeqani. Kanaaf uummata Somaalii keessa jiran, uummata naannoo biyya Somaaliyaa keessa jiran kan Oromoo, kan afaan Oromoo dubbatan barbaadu Oromoo guddoon wal barsiisuu afaan isaanii akka hin daganne godhu. Oromoo Oromiyaa keessa al jirtu, fakkeenya keessa jirtu uummata Saakuyyee, uummata Booranaa, uummata Garrii, Gabraa, uummata Ormaa, Waardiyaa, uummata kan cufayyuu eenyummaa isaanii barsiisuu. Uummata ollaa Oromoo qubatan, kan afaan Oromoo beekan, kan Oromoo waliin hariiroo qaban, uummata keenya keessa Marsabeetii yookaan naannoo bira jiran, kan Konsoo, kan Burjii afaan kan akka sana gaarii baratanii uummata Oromoo waliin hariiroo qabaatan. Maal jennaa yeroo garii hawaasni qofa afaan tokko dubbachuun hawaasa tokko godhee uuma. Uummati afaan Hausaa dubbatu sanyii tokko danda'u guddinni isaa afaan Hausaa waan dubbatamaniif uummata afaan Hausaa dubbatam jedhama. Gosa Hausaa hin jedhaman. Harshen Hausaa jedhama afaan Hausaatiin. Uummata afaan Hausaa dubbata. Afaan Hausummaa dubbachuun hawaasa tokko uumee jira. Hawaasa dinagdee tokko, hawaasa amantii takka, hawaasa jechuun yaasammuu gosa takka qabu uumee jira jechuudha. Kanaaf waan kanarratti Oromoon akka mala hojjechuu danda'uu qabanii mootummaan naannoo Oromiyaa miidiyaa gubbaatti rakkoolee naannoo Tigraay jirtu raayyaa kan akka malee gabbaasee haasa'uu danda'uu qaba. Hayyoonni Oromoo waan kanarratti waan seenaa irratti akka gaarii hojjetanii uummata Oromoo hunda seenaa isaa dhugaa gabbaasanii barsiisuu danda'uu qabanii seenaa sodaachuu hin qabnu. Seenaa Itoophiyaa kan kijibaan barreeffame sun jijjiiruun yeroon isaa ammaan tana. Keessattuu wanni kun akka malee nama gargaara. Wanni kun waan akka malee gaarii tokko namta'etti dhibbina bilbila waan bilbilu hin beeku waan kanatti hojjechuu danda'uu qaban. Gaafa barduri yoo yaadattan taate Siyaad Barree gaafa Itoophiyaa mootummaa Somaalee qabate bara 1969 achiin dubatti yeroo Somaalummaa babal'isuuf jedhe gara naannoo Oromoo hunda dhufe Somaalee Aabboo jedhe Oromoo hundayyuu Somaalee godhuuf ture jechuudha. Dubbii kan waan dubbadheef waa hedduu Siyaad Barree yeroo san scholarship haa taatu waraan keessatti haa taatu waan hedduu nama hedduu barsiise.
Nama hedduu barsiise. Uummata Somaalee hin ta'in hedduu Somaalummaa barsiise. Somaalummaan itti himee karaa Somaalee galan jechuun yeroo sanitti. Uummati tokko mootummaa qabaatee waa hedduu godhuu danda'a jechuudha. Mootummaan takkin poolisii qabaatee jennaan. Oromoo naannoo adda addaa jirtu ka gosa raayyaa kan nu amma Oromiyaan mootummaa Oromiyaatti jira. Ijoollee san mirgi isaanii falminee fi akka isaan afaan Oromootiin dubbachuu danda'an, akka isaan barachuu danda'an, akka aadaa Oromoo beekanii guddatan godhuu danda'uu qabna. Akka eenyummaan Oromoo achi naannoo san keessa dagaage godhuu danda'uu qabna. Sun ammoo waan akka malee guddaa tokkodha. Aadaan Oromoo achi keessatti dagaaguun, aadaan Oromoo babal'achuun, afaan Oromoo naannoo suniif barsiisuun waan akka malee guddaa tokko. Maal jennaan mallattoon eenyummaa tokkini mallattoon uummata tokko afaan. Namni afaan ofii beeku afaan ofii barate waa hedduuf gaafachuu jalqabu waa'ee eenyummaa ofii. Yoo afaan Oromoo naannoo suni jabaate maaliif warri Tigraayin bira afaan Tigree dubbatti mana afaan Oromoo dubbanna. Wanni jedhu sun gaafa hedduudha. Har'aayyuu hamba haftee kan naannoo Tigraay sunii fi naannoo Walloo keessa afaan kanaan nu hambise. Malee nu warra kaan dhiisnee jirra. Mootummaan kennalee waan warra kaan dubbachuun sodaatan ulleen dubbachuun sodaatan. Walloon Oromoo jedhee dubbachuun yoo sirbaan taate malee namni gabbaa'ee sadarkaa mootummaatiin jedhu. Haa galatoomtu jechuun weellistoonni artistoonni afaan Oromoo sirban Saaliyaa Saamii fa'aatii walloon Oromoo Maasaanii beekattee ka sirbite ka waan raayyaa qabattee gannu baastee ka walaloo sullee barreessee Eertiraa televizyiinii Eertiraa gaaddisa dhugaa gubbaalletti eenyummaa uummata raayyaa ka dabarsee kanaan duratti boru barraa qabu kan Yaayyaa Bashir galata guddaa qabu warri waan kan gubbaatti hojjetan. Sirbaa olitti ammoo kan sirbaan alatti wanni eenyummaa raayyaa kun akka malee waan xiyyeeffannaa argachuu danda'u jechuudha. Kaan karaan biraa ammoo mootummaan Oromiyaa yuunivarsiitii guddaa dhaabuu qaba. Akaadaamii guddaa dhaabuu qaba. Ka seenaa Oromoo qoratu, ka Oromoo biyya Oromiyaa al jiraatan Oromummaa warra barsiisu. Ijoollee raayyaa 200-300 fidde naannoo Oromiyaa keessatti man barumsa dhaabdee fi aadaa Oromoo barsiiftee fi yuunivarsiitii Oromoo barsiiftee jennaan yoo warra raayyaa galanii jedhan uummata tokko lammatan jijjiiran. Nam amantii keessatti amantii Islaamaa amantii Kiristaanaa kan addunyaa kan fudhattu nam tokko lama sadii kan muratetti addunyaa kan waliin gahe. Afaan Arabaa kan biyya hagam keessatti dubbatamu uummata xiqqaa tokkotti dhufee achiin duubatti uummata kantu wal horee karuma amantii karuma adda addaatiin karaa qubsumaatiin dhufanii wanni godhanii barsiisan. Amantiin amma nu garuu kun jechuun amantii hedduutu ka durii gaafa anuu xiqqaa kan hin beekne tarra biyya fudhatee jira. Amantiin sun akka nu warra hordoftoota kuma hedduu qabde. Kuma hedduu sun hin jalqabne gaafa inni jalqabu nam tokko lamatti dhufe arrabsamaa jibbamaa yookaan wangaala haa jedhuuti yookaan ammoo quraan jedhe waan adda addaa si barsiise uummata kan hundaayyuu horatee jechuudha. Uummata 100 barattoota 100 kan 200 500 naannoo raayyaatti fiddee afaan Oromoo barsiiftee aadaa Oromoo barsiiftee naannoo Tigraayitti deebistee jennaan waan isaan si godhuu danda'an yaadi. Akaadaamii Oromoo ka seenaa Oromoo barsiisu ijoollee kan eenyummaa warraa barsiisu. Ka ijoolleen kun akka isaan of hin daganne jechuun preserve godhu. Wanni adda addaa yuunivarsiitiin adda addaa kan Oromoo jechuun maqaa Oromootiin dhaabachuu danda'uu qaba namni yuunivarsiitonni Oromoo. Hagamma yuunivarsiitii naannoo federaalii qofatu dhaaba amma yuunivarsiitii Oromiyaan dhaabachuu qabdu yuunivarsiitii hedduu. Maal jennaan naannolee yuunivarsiitii dhaabachuu hin danda'an akka seeratti. Wanni heerii mootummaa kennee mootummaan federaalaa qofa dhaabate hin jiru. Yuunivarsiitii adda addaa yuunivarsiitii Oromiyaa Kibbaa, yuunivarsiitii Oromiyaa Jidduu Galeessaa, yuunivarsiitii Finfinnee yookaan ammoo yuunivarsiitii magaala Oromoo adda addaa keessatti baname. Yuunivarsiitiin kun iskoolarshiippii ijoollee adda addaatiif kennuu danda'uu qaba. Yuunivarsiitiin kun ijoollee Oromoo ka Keenyaa keessa jirtu, ka Booranaa, ka Oromaa, ka Waardiyaa afaan Oromoo barsiisu. Ka warra Keenyaa sullee ka afaan Oromoo adda addaa dubbatan gaffidanii jechuun afaan Oromoo kan barsiisanii afaan Oromoolee standardized godhaa deemuun gaarii. Miidiyaa adda addaa reediyoo, televizyiinii naannoo sun hojjeta banuun akka malee gaarii. Waliif fiduu wal barsiisuun agarsiisa sirba naannoo sanii qopheessuun akka malee gaarii. Tiriitii sirbaa agarsiisuun gaarii. Raayyaan yookaan gaafa ayyaana irreechaa qofa dhufee ayyaana gubbaatti Oromoo wajjiidhaan hirmaatee sirbee galuu miti. Waan hunda ka Oromoon qabdu kan keessatti Oromoo wajjin hirmaannaa argata. Uummatni raayyaa uummanni Oromoo kun cuftuun iyyuu uf beekanu dhufaa jiran mootummaan Oromoo ammoo hammachaa qabachaa hin jiru. Paartiin Oromoo beekaa hammachaa hin jiru. Beekuu qabaachuu danda'uu qabna. Namsi dhufe si barbaadatu maaliif hammachuu dadhabda? Namsi dhufee ani Oromoodha Oromummaa kinaa beeki na gargaarsin jemma gargaaruu dadhabda. Nu kadhachaa jira warri kun uf beekee yeroo isaaniitti dhufanii Oromummaa warra dubbatanii
oromummaa warra jechuun sitti mani naa beekis hin jedhan dubbachaa jiran waan raayyaa kan wanni kun akka malee waan siiresittidha. Falmii yeroo ammaa kana keessatti ummati raayyaa walam qof dhagaa'u jira. Filannoo lamaan dhiyaateef jira. Meenii gubbaan nyaanii dhiyaateef yookaan Amaara yookaan Tigreedha. Oromoo ka jedhu Oromoon dubbachaa hin jiru. Filannoon jiru sadii ta'uu qaba. Raayyaan akkiyyatti Oromoo Amaarallee miti raayyaan Tigreellee miti raayyaan Oromoodha. Oromoon kan dubbachuu danda'uu qaba. Ummati raayyaa dhagahaa jira. Gaaf raayyaan falmatuu fi Oromoon harri hin falmanneef hin dubbanneef gorsii mormata. Kalee maal naa goote siin jedha. Gaaf rakkoo kiyyaa naa dhaqqabde. Waan biraallee godhuu dadhabdan raayyaan Oromoo jedha haasawa barsiisa. Raayyaan Oromoo jedha barsiisa. Oromoon keenya dhuftee jirti. Oromummaa barsiisa. Yuunivarsiitii adda addaa keessatti ijoollee warra gaffida barsiisa. Agarsiisa sirba adda addaa naannoo sun gora deema agarsiisa. Sirbi barsiisa. Ummatu walitti fida. Manneen barumsaa afaan Oromoo akka isaan baratan. Kilaboota adda addaa. Yaa ummati kun hundinuu sirba Oromoon dhageeffate keenya. Garuu Oromoo keenya kan wajjin waa hedduudhaan hariiroo hin qabu. Kanaafuu yeroon nu hojjanne waan akkasii kan jijjiiru ammaan tanadha. Ammaan tan. Ummati hedduun ka ollaa Oromoo ka afaan Oromoo beeku hedduutu jira. Ummati ollaa hedduu. Burjii, Konsoo, Gediyoo, Sidaamaa, Alaabaa, Hadiyaa hedduu. Hundinuyyuu hoggansa Oromoo fedhan. Obboleeyyanummaa Oromoo fedhan. Hariiroo nagaa Oromoo waliin fedhan. Guyyaa irreechaa dhufanii gabbahanii ummati sun annamicha alaabaa tokko arge jechuun ka dubbat televizyiinii Itoophiyaa gubbaatti OMN gubbaa dubbisanii ka guyyaa kan agarsiisu alhamdulillah jedha waan biraa hin jedhu galata rabbi ka guyyaa akkasuma obboleeyyanummaa kennan wal ammaan booda doo jiraadhe jira fiilingii namni sun qablaala akkinni jechuun itti gammad namni sun hagas cufa warri kun nu barbaade yaamichi kenna malee dhufan hoggansa Oromoo hagas hunda barbaadaa jiran hagas cufaayyuu Oromoo wajjin buluu hariiroo Oromoo kabajuuf aadaa Oromoo ulfeessuuf aadaa Oromoo jabeessuuf waan kan waliin qabna hundee waliin jirra egeree waliin qabna jedhanii Oromoodhaaf beekamtii kennuuf yookaan recognition kennuuf dhufan. Paartileen siyaasaa Oromoo maal godhaa jira? Namsi dhufe kunoo mul'anne nu gartanii maqaa nu galmeessa dhiiroo waan Oromoon qabdu hunda bor waliin qabna. Dhabaa argacha rakkoo gammachuu waliin qabna. Seenaa borii waliin qabna. Nu beeka jedhanii dhufanii deeman warri kun. Paartileen keenya ka Oromoo siyaasa dhaaban tokkoon warra ka warraan dubbachaa jirtu hin jirtu. Ka warri gurmeessaa jirtu hin jirtu. Itoophiyaa bulchuu feenaa jedhama. Itoophiyaa bulchuu feenee jedhan uummata kayyoon qaban akkamiin bulchita? Uummati saahibban kan kee firii kan kee ollaan kan kee warri si jaalatu warri aadaa gosa tokko qaban nu uummata kuushiiti nu uummata waliin cunqurfame ollaa Oromooti. Durillee waliin dhalannee waliin jirra ammallee kun Oromoo waliin tokko hoggansi keessan barbaanna warri biraa alagaan dhufe nuun bulchuudhaan imimmaan fa'aa buusaa dubbatan bakka irreessa sunitti maal godhaa jirnu. Kanaafuu warri paartii Oromoo maal akka isaan hojjetan naa hin galu hagas hundaayyuu namni dhufee hoggansa Oromoo barbaadaa jira hagas hundaayyuu dhufee namni deeggarsa Oromoo barbaadaa jira amma Oromoon humni qabattee jedhanii kan Oromoo miti warra Oromoo hin taane warra jechuun kuushuuf hin jedhu yookaan semetik uf hin jedhu jechuu dhiifama yookaan gos biraa of hin jedhu keessa iyyuu bor ka Oromoo himata hedduu argaa deema hedduu arguu deema. Kanaaf Oromoo baay'inni lakkoofsatiin qubsum ummataatiin seenaa isaatiin humni qabuun humni dinagdeetiin teessuma lafaatiin Rabbiin Itoophiyaa keessatti hangafa godhee uumee jira. Itoophiyaa keessatti mataa godhee uumee jira. Itoophiyaa keessatti dursa godhee uumee jira. Hangafummaa Rabbiin kenneef kan sooressummaa waaqii yookaan uumamni qubsumni kenneef kan itti fayyadamuu danda'uu qabna. Warri kan obboleeyyan keenya uf jalatti hammanne qabannee deemuu danda'uu qabna. Obboleeyyan keenya kan hiriirsine waliin qabsaa'uu danda'uu qabna. Maal aadaa walitti dhiyaan eenyummaa gosa tokkoo qabna afaanii walitti dhiyaan warri kuyyoo ollaa nuun ta'in warri kuyyoo nuun ta'in kamittu nu ta'a. Waan kana paartiin biyya bulchullee beekuu qaba. Addi bilisummaa Oromoo illee beekuu qaba. Kafaa illee beekuu qaba. Uummanni kun dhufee qophaa'ee jira hoggansa Oromoo barbaadaa jira. Oromoo hoggana ittiin deema. Paartiilee Oromoo dhaabanii jetta waan kan beeka. Beeka dhugaa isaniin jedha. Yoo waan kan hojjenne waan isaan hojjetan tokkollee hin jiru. Namni jechuun warri hin fakkaanne jechuun Oromoo qabatee Oromoo nu bulchaa turte Tigreen waggaa 27.
wajjin seenaa qabattee aadaa qabaatee miti. Oromoo qabattee Oromoon bulchuuf turte. Ormi bira koottis waliin bullaa jedhee si kadhachuu jira. Qabachuu hin beektu. Itti haasa'uu hin beektu. Ummati kun hedduun ummata afaan Oromoo dubbatu. Ummati kun hedduun ummata seenaa si wajjin qabu. Ummata Oromooti. Kanaaf maal jetti boreechuun warri kana yoo isaan si dhufan irra hin qabanne yoo Oromoo siyaasan kun jijjiirame yoo hadigiin diigame yookaan wanni bira dhalate. Ittiin dubbachuu danda'u qabna, waliin haasa'uu danda'u qabna. Gurmuun siyaasaa tokko ta'uu danda'u qabna, waliin hojjechuu danda'u qabna. Ummata kana obboleeyyan keenya ka Somaalee, ka Affarii hedduutu jira warri Itoophiyaa kan wajjin tokko ta'anii waliin dhufnu hojjechuu danda'u qabu. Kun cuftuun iyyuu obboleeyyan keenya ummati keenya. Ummati kun hiriyaa nuu ta'uu danda'a. Ummanni kun ollaa gaarii nuu ta'uu danda'a. Ummanni kun gurmuu siyaasaa nuu ta'uu danda'a. Gurmuu dinagdee nuu ta'uu danda'a. Ummanni kun wal beekee wal tumsu malee bulchiinsi isaan hin jibbine yookaan bulchiinsi nu jibbine hafee wanne inni dubbanneef hin bulchiinsi kun bor dhufuu danda'a bulchiinsi nu jibbine. Yoo ummata kan of jalatti gurmeessine tokko taanee qaban bulchiinsi gosa nu jibbinu kan nafxanyaa haa taatu Itoophiyaa durii leellisuu fedhu deebisuu fedhu akka hin dhufne gochuu dandeenya. Oromoon qofaatti diinitti heddummeessanii hundaan loluu hin dandeenye. Yoo gareen taane ammoo yoo waliin dhufne warra kan waliin dhaaban balaan nu dur dhaabachuu hin dandeenye hin jirtu. Oromoo fi Somaaleen obboleeyyan qofa osoo hin taane uummata akka malee waa hundaan walitti hidhatan. Diinni Somaalee guddaan kan Itoophiyaa keessaa kan Itoophiyaa alalleen mootummaa Abisiiniyaa ture kan Somaalee diige. Bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaati olaantummaa Oromoo kan qabu Itoophiyaa keessa jiraachuun nagaa Somaaleetiif wabiidha. Ollummaa gaarii Somaalee wajjin qabaannee Somaalee wal tumsuu danda'uun Oromoo akka malee gargaara. Beekuu qabnu waan kana. Waan namni waliin nu naquu miti, waliin nu diruu miti. Bu'aa kennaa fedhii keenya beekuu danda'uu qabna. Kan dubbachuuf gabbahe ollummaa yookaan waliin jireenya uummata biraa wajjin qabnu beekuu danda'uu qabna. Garuu waa hunda caala Oromoo Raayyaa, Oromoo Walloo, Oromoo Oromiyaa jirtu kanatti malatti obboleessa biraan qaban. Uummati Amaaraan isin Amaaraan isin dhaqqabachaa jira. Uummanni Tigree isin Tigreen waliin bulaachaa jiran. Nu ummati Oromoo egaa har'a waan dubban borseenan nu gaafata. Namni na dhagaa jirtan borseenan nu gaafata. Anilleen jechuun itti gaafatamummaa seenaa jalaa bahuu fi waan mata kiyya ka danda'a hojjedhuuti. Mee haasa jalqabee haasan jalqab kan irratti namni biraalleen haasanii ta'e namni na duraan jalqabin jira. Waan kanattu mata keenya deddeebi'ee yeroo hedduu naasawaa jedhee yeroo arganne garuu haasa'uu qabaa jedhee gabbaa'ee dubbadhara. Isinillee waan kan sheer goggodhaa nama waliin gahaa dhageessisa. Oromoo jechuun raayyaatti haa dubbannu. Oromummaa uummata Oromoo Walloo mormachuu hin qabnu. Dubbachuu fi qabna. Yeroo rakkoo kanatti jechuun obboleenummaa keenya tokkummaa keenya ibsuu fi bira dhaabbachuu danda'uu qabna. Mootummaan jiddu galeessaa ammoo mootummaan naannoo Tigraay waan kan akka hin goone akeekkachuuf danda'uu qaba. Maal jennaan yoo mirgi uummata naannoo tokko cabe yookaan mirgi namaa cabe yookaan kabaji mirgi ilmaan namaa hin jiraanne mootummaan jiddu galeessaa mootummaan federaalii seera kabachiisu mirgi uummata kabachiisu dirqama qaba. Oromoo Wallooti haa dubbannu. Oromoo Raayyaati haa dubbannu. Raayyaan Oromoodha haa falmannu. Falmii kan keessatti Oromoo hin hafin. Hayyoonni Oromoo gabbaanii miidiyaa dubbataniti. Miidiyaan Oromoo seenaa Oromoo haa haasa'uuti. OBN, OBS, OMN, ONN warri hayyoota ka Facebookii gubbaa jirtanii hin jirrelleen ka barreessuu danda'u waan barreessuun ka waa haasa'uu danda'u waan haasa'uun ka televezyiinii qabu televezyiiniin ka reediyoonii qabu reediyoon ka dhaabbata siyaasaa qabu dhaabbata siyaasaa keessatti yookaan hawaasaa keessatti yookaan bakka amantiitti seenaan uummata kennaa dagatamuu hin qabu. Dagatamuu hin qabu. Yoon Walloo harri naasofne namni biraa Walloo dhufee naasa'u. Ka durii dabarte wallaalan nu godhe. Ammaan booda ammoo dabartee jennaan gowwummaa. Gowwummaa seenaan nuun araaramne. Baddu waan fokkattu waan fuulamtu. Ummati kennu dhufe aan Oromoodhaan Oromummaa kinaa beekana gargaara jedhee dubbachuu hin dandeenye een haa dubbatuufi. Akkasi wanni anaasa'u kana waan dhageettaniif galatooma namni as gubbaa jirtan nama 58 daawwachaa jira 60 anin baha jennaan namni dabalaa jiraayyuu 60 ol deemu jira.
share goggoda waan kana daddabarsaa yoo san kan jaalatanii akka gaarii dabarsanii waan kan facaastan yookaan ammoo qoqqoodanii akka gaarii raabsan borillee yookaan guyyaa biraallee gabbahee waan Oromoo waan walloo kan hin dubbadda silaa donaa ta'e jechuun Saaliyaa Saamii ittiin dubbachaa ture kaan ammoo Yaayyaa Bashirillee argadhaa jedhe carraaqaa ture karaa miidiyaallee fidee waan adda addaa waliin haasawaa jedhee yaadaa ture isinillee warri waan kan daawwattan waan akkana amma kan namni hundinuu viidiyoo televezyiinii qaqqaba viidiyoo jechuun keessoo feesbuukii qaba waan agartan cufaayyuu waraaba waan dansa waan gaarii waan tokkummaa mataa cimsa waan akkasii hojjedha walloon Oromoo jedha raayyaan Oromoo jedha falmaa fi ammoo garuu waan kan gootanii uummata Amaaraa hin arrabsina uummata Amaaraa arrabsuu waan tokko nuun fiddu uummata Tigraay hin arrabsina arrabi kamiyyuu arrabsina uummata warra wal arrabsa argin Oromoon Oromoo arrabsuu hin qabu uummata biraa arrabsuu hin qabu uummati biraa wanni nu godhin jirtu jechuun wanni rakkoo kan hunda fide siyaasa biyyaati Oromoo seenaa isaa ittimne wallooni Oromummaa isaa beeksifnee finnaa malee yeroo hedduu sooshaal miidiyaa gubbaatti wal arrabsu sooshaal miidiyaa gubbaatti gosa biraa arrabsu wanni sun waan sirrii miti waan gaarii miti amma gaaf namichi Abiin sun dubbatu Dr. Dassaalany Caannee waan kophee sun inni kaasee jennaan waan kophee sun fudhanne uummata Amaaraa jechuun akka tuffachuu tokko uummata Amaaraa akka arrabsu tokko uummata Amaaraatti kophee ergina maali waan sun hin barbaachisu uummati Amaaraa waan tokko nuun goon rakkataa kennati Tigree waan tokko nuun hin goon Oromoo kan beeka rakkoon Oromoo Tigree walii miti Hiwwahaati wajjina warra bulchiinsa Tigraay keessa sullee keessa nam hundaa miti warra hagoodha warra murtaawaadha Amaarallee wajjin akkasuma amma sooshaal miidiyaa gubbaatti waan deemaa jira argaa jirtan uummata Amaaraatii miti uummati Amaaraa cufsi dubbachaa hin jiru ummati Amaaraa miiliyoonii agam 30 40 50 hin beeku guddaa sun hunduu feesbuukii gubbaa jira hin jiru feesbuukii gubbaa namni waan kana farsa gam nam 500 aktivistoota Amaaraa akkam guddatan warri Amaaraa bakka bu'anii hin buunaa jedhan malee hin bu'an kanaafuu wanni Oromoo fi Amaaraa jidduu deemaa jiru waan Oromoo fi Amaaraa jidduuti miti waan aktivistoota hagi ta'e wal lolaa jiran kanaafuu wal lolu ummata hin godhina wal dhabdii ummata hin godhina sun ta'uu hin qabu ummati wal hin dhabne ummati walin lolle ka Finfinnee illee akkasuma ummati Finfinnee bal'aan ummati Finfinnee guddaan Oromoon jibbine warra maqaa ummataatiin sochoon jedhutti ummati Finfinnee Oromoon rakkaasu akka Oromoon Finfinneen dhufnu godhu akka Oromoon jechuun wanni ta'e ka godhu malee kan kanaafuu maal godhuu qabna yeroo hundaayyuu namnu jaalata baay'isuu heddummeessuu namnu jaalata namnu dhagaya namnu waliin taha jaalala babal'isuu hammachuu ufitti nam qabachuu nama warroonfachuu Oromoon durii nama gosaamsaa Oromoon durii nama moggaafataa Oromoon durii nama guddifataa suniin irraan jechuun jibbiinsa warra hammeenya warra jaalalaa fi hammachuudhaan irraanuu yaalla waan sun godha isin jechuun hammeenya hamaa yeroo garee hammeenya nam barsiisa yookaan hama si godha miqqanyaallee jechuun akka ta'e miqqanyummaa yookaan ammoo sharrii yaaddu waanyoo yaaddu hinaaftu si godha sun irra waanuu danda'uu qabna dhuga dubbachuuf uummata Amaaraatiin waliin dhabne yookaan uummata biraallee waliin dhabne warra maqaa siyaasa waraatiin socho'u jedhutti yoo isaan isin bulchinaa yookaan isin cunqursinaa aadaa keenya yookaan eenyummaa keenya fudhadha nu hin qabnaa eenyummaa keenya aadaa keenya hin qabnaa jennee falmannaa malee rakkoo uummataati miti kan qulqulleeffadha uummata biraa gos biraa kan naannoo Oromiyaa keessa jirtu akki gaariitti kunuunsa jabeessa obboleeyyan warri yoo dinagdee wal morkattanii akka isa duroomuu fena jettan durooma Guraageen Oromiyaa keessa dhuftee ma duroomtiin jedhina haa duroomani isin ammoo akka Guraagee duroomuuf sun caal duroomuuf mirgi qabdan garuu qabeenya Guraagee diignaa yookaan gubnaa yookaan asii baasna sun sirrii miti Guraagee caal Oromiyaa keessatti duroomni argamnaa sun sirriidha wal dorgomnaa jettan ummata kamuu caal qabeenya Oromoo fayyadamnee badhaanaa jettan sirriidha sun ummata kamuu caal gurmoofne tokko ta'an argamnaa jettan sun sirriidha ummata kamuu caal wal jaalalaan beekamnaa jettan sun sirriidha ummata kamiyyuu waliin taane mirgi isaanii kabachiisnaa jettan sun sirriidha ummata biraa jibbinaa jettan sirrii miti ummata biraa asii baasnaa jettan sirrii miti okay seenaan Oromoo ummata Oromoo lafallee durii namni hundi walumaan qaba jaalalallee nama hunda barsiisanii kan jechuun eenyummaa Oromoo kan sida waan warri faranjii jaarraa 16ffaa barreesse kitaaban barreesse faranjii kan dubbisa dosan sila beektanii barreessanii argitanii dubbistanii in ajaa'ibamtan ummati jechuun Kiristaan Itoophiyaa gargaaruu fi biyya Awurooppaa irraa gad dhufanii
warra habashoota jechuun mootota Atsaa'oota gargar dhufan Oromoon bineensaa jedhamee itti himame Oromoon bulguudha warra akkasiiti kiristaanummaa habashummaa balleessuu fi warra lol qabu waliin qabne itti himanii gaafa garuu arganii amantii Oromoo irra waan isaan barreessan warri san maal nutti himaa ba'an uummata akkas amantii qabu uummata akkas aadaa qabu an bakka tokkofaatti warri kun jechuun islaamummaa illee hin beeku warri kun kiristaanummaa illee hin beekanii jedhanii itti himanii an islaamaa fi kiristaana illee ka arge ka akka Oromoo amantii qabuu fi akka Oromoo haq nama hin tuqne argee hin beeku dhe warra barreessatu jiru waan ajaa'iba nama jechuun amantii hin qabu nama jechuun aramene jedhamee nutti himama jechuun nama aramane wa arga hunda ijjeesa billa qabatee jennaan qala malee hin beekne warra akkasii yoo arga biyyi isaanii keessa deemu mixii lafirri deemtu warra ijjeesu lagatu warra wanni hundu seer qabu jedhu warra muka isaa kabaju warra mixii isaa kabaju warra jechuun bishaan isaa haroo isaa gaar isaa kabaju warra waan takka haqa malee seer malee hin qabne ka seera dhakaa mukaaf mixii qabu jedhe warra barreessatu jedhu waan ajaa'ibaati gaarummaa Oromoo jechuudha kitaaba kan guyyaa garii yeroo research ki dubbisulle hedduu arge suuraa isaa wajjini jechuun fuul isaatii fi maqaa nan barreesse kan sitti mudanda'a waan ollummaa Oromoo ka qabu mirga dubartiin Oromoo qabu waan akka warra Bulaatovic nam Raashiyaati jechuun Oromoo cabsu dhufee Oromootti duulee bakka hedduutti milinikii waliin qabate garuu waan Oromoo kan inni barreesse odoo sila ummati kan Pileetoo fi jechuun Sokraat faatii beeke maal tahaa jedhe filosoofii Giriikii irraan jalqaban Oromoo irra dhufanii barreessanii fa jedhe Oromoo jedhe odoo sila Sokraatiif jechuun Aristaatil faatii jechuun Pileetoon faatii warra beekan taate han durii seenaa durii sun jechuun Giriikii irraan barreeffamuu dhufanii Oromoo irraa barreessanii ummati warri yaadu kun ummata Oromoo fakkaataa jedhe namni kun nama Oromoo cabsu dhufe nama Oromoo lolu dhufe Abisiina balleessu dhufe Oromoo jechuun ummata qananii ummata gammadaati jedhe daangaa tokkollee hin qabu jedhe biyyi isaa hunduu biyyi isaati haga fardi isaa yaabbatetti haga daangaan isaa deemu fardi isaa deemu hunda biyyi isaati jedhe haga fardi nan biraa deemu jechuun hunda warreen ollaadhaan jaalalaan ka jiraatu ka dubartiin mirgi qabdu jedhe Oromoo jechuun biyya dhadhaaf aananii jedhe ka hammeenyi waan tokko hin yaanne jedhe ummata sila jechuun filosooferoonni Awurooppaa faatee arguuf dharraan ummata kanaa jedhe ummati kun jechuun rakkoon isa tokkoon wal beekuu dhabee jedhe ummati kun wal hin beeku bulchiinsi giddu galeessa tokko hin qabne malee jedhe sila jechuun Abisiina warra bulchite Abisiina warra qabate kana miti faranjiin bulchuu hin dandeettu jedhe waggaa 120 dura barreesse kitaaba kan 130 duratti kanaaf wanni jedhe gaafiin Oromoon bilisummaa ni argata Oromoon ofiin of bulchan shakkii waan tokko hin qabdu garuu Oromoo yoom wal ta'e sun godhaadhaa gaafiin jedhe yoom wal ta'e yoom wal dhagahe yookaan gurmaa'ee sun godhaadha malee gaafii Oromoo yoom tokko ta'e gurmaa'ee sun godhaadha sunam dhufaa jirti kanaafuu waan qabanne kana jabeeffannuti jijjiiram dhuf kana lafa qabsiifnuti yeroo wal dorgomanii miti yeroo walirra duulanii miti yeroo maqaa wal balleessanii miti yeroo tokkummaan dhaabbatanii paartileen Oromoo hundinuyyuu injifannoo yookaan jijjiirama qeerroon fide ittisan jijjiirama qeerroon fide laf qabsiisan waan kana paartiin mormituu hin finne abaawoon hin finne kafaawoon hin finne adaa'uun hin finne yookaan ammoo paadaa'uun hin finne qeerroo Oromootti fide qeerroon ammoo ka uummata Oromooti qeerroon ammoo ka nam cufaati ka uummata cufaati kan beeka mirgaa bitaan duraa duubaan Oromoo irratti warra hedduutu waan kan jijjiiruuf yookaan harka Oromoo waan kan buusuuf yookaan bulchiinsa Oromoo hundi hin godhanneef shira xaxaa jira hammeen xaxaa jira dab yaadaa jiran dab kan jala bahuuf Oromoon cuftunuyyuu dhuftee akka Oromoo tokko taate waan amma argan kan jajjabeeffanne akkamiin dura deemna waan jedhu irratti haasa'uu danda'uu qabani hedduu galatooma hundi keessa waan daawwattanii fi namni dabalaa deemaa jira kaarraa asumratti haa gabaabsuti laayivii agas dubbadallee hin beeku feesbuukii gubbaatti galatooma ulfaadhaa horaa bulaa waan raayyaa kan hin dagatina raayyaan Oromoo walloon Oromoo illee sagalee haa taanuu fi yoo nu sagalee hin taaneef eenyu sagalee tahaaf raayyaan nu malee sagalee hin qabdu Oromoon sagalee Oromoo malee hin qabdu dhugaa isin hin dubbadda raayyaan nu malee sagalee biraa hin qabdu afaan kenni hin beekin eenyummaa kenni jechuun hin qabaatin
diinatti irra mulqee malee warri fedheen goona. Afaan nun dhagahin. Nu waliin hin jiraatin malee onneen warra Oromummaa hin beeti. Seenaan warra Oromummaa sun hin dubbata. Argite namni yeroo garii mirgi ilmaan namaa jedhe biyyi hin beekne jechuun dubbata. Hedduun kennam jechuun uummata Rohinjaa jedhamu hin beekne uummata Miyaanmaar keessa yookaan ammoo Barmaa keessa ture. Akka ilmi namaatti yoo mootummaan sun warra sun ijjeesin dubbannaaf maan ilmi namaati mirga warraati dubbanna. Hedduun kennu uummata Uyghur Chaayinaa keessa jira yookaan uummata Uyghur hin beekne. Garuu Chaayinaan kan gootee gan nu mararsan. Yoo ummati Oromoo yommuu kan ammoo ummati dhii kennaa ummati obboleen kennaa miidhamaa hin dubbanneef manatti hin dhaga'amu. Namummaan maalidha? Namummaan maalidha? Yoo kan godhu dadhabne. Namummaan maalidha? Sabummaan yookaan sabboonummaan maalidha yoo kan godhu dadhabne? Oromummaan maalidha yoo kan godhu dadhabne? Waan kun fakkeessaa fi miti onnirra ta'uu qaba. Dhugaa isaniin jedha. Itti yaada waan kan beekaa Oromoo. Oromoo dursee ka Oromoo dhaqqabe hin jiru. Har'a Oromoon aangoo argatee namni gammadee diinii Oromoo kala jibbaa jiru Oromoo ta'uu fedhaa jira. Garuu uummata Oromoo ganama asli uummata rabbiin dhalootan Oromoo godha'u dagachuu hin qabnu. Dagachuu hin qabnu. Afaan keenya beekullee baatan nutti barsiifata. Eenyummaan keenya irraa badallee nutti deebisaaf. Oromummaa warra garuu nu dagachuu hin qabnu. Waan dhaggeeffataniif galatama sagantaa irraa kan irra gabaabsina nagaa kee bulaa. Yookaan nagaa keessoo waan kan qooda sheer waliin gaa sheer goggoraa nagaatti.